Walaloo jettu yaa qeerrootu. Yaa qeerroo Oromoo wabii maaf isin dararaa bakkuma hundatti. Mee maal isa gootan garaa isinitti jabaata alaa fi keessattis. Qeerroo biyya keessaa waraana itti duule hayyoota jajjaboo qabee mana hidhatti guure. Hayyoota jajjaboo qabee mana hidhatti guure. Qeerroo jajjabeetu warra diina raase, warra harka qullaa wayyaanee biyyaa baase. Ni qabdu seenaa gaarii saba keessan boonsitanii, bakka bulteen nutti raranii har'as nu boochisanii. Bakka bulteen raranii har'as nu boochisanii. Qeerroo Oromoo koo kalee isin qabsooftanii, ergama wayyaanee jalaa mootummaa kana baaftanii. Amma kunuu dagatee har'a galata keessan, mana hidhaatti guuraa kaan rasaasan ajjeesan. Kaan mana hidhaatti guuraa kaan rasaasan ajjeesan. Warra gaafa rakkoo qeerroo abdii biyyaa, qormaanni baay'ate maaloo ilmaan ayyaa. Garaan koo dadhabee hidhaaf ajjechaa keessan, isinii haa dirmatu kaadhiin keessan. Isiniif haa dirmatu rabbiin guddaan keessan. Qeerroo Oromoo biyya Arabaa keessattis isintu hidhama, warri biyya keessas rasaasan gatama. Yaa Rabbi dirmadhu gooftaa abbaa malaa, rakkoo qeerroo teennaa na dadhabee garaa. Rakkoo qeerroo tannaa na dadhabee garaa. Yaa bara jireenyaa bakka takkan teessu, ati hoo gabrummaa maaliif nurraan deemtu? Saba koo rakkiftee alaa fi keessattis, maa garaa jabaattaa keessaa Oromoottis. Maa garaa jabaattaa keessaa Oromootti. Kan biyyaa ba'ellee shorxaan guurtee mana hidhaa jira. Haati dhiiraa hin bootti maal wayya yaa firaa. Aayyoo toomboyinii obsi rabbi jira. Aayyoo toomboyinii obsi rabbi jira. Akka mataa kiyyaa homaa natti hin dabne, rakkoo qeerroo teennaa wayi obsuu hin dandeenye. Kanaafan dubbadhee beekumsallee hin qabu. Rabbii koo isiniif kadhaa inni waan dadhabu. Rabbii koo isiniif kadhaa inni waan dadhabu. Qeerroo too abshiraa hin yaadinaa narraa, bilisummaa nuuf kennee nu haa baasu dharraa. Manni sobaan ijaarame gaaf tokko diigama. Tokkummaa jabeessaa isinis ijaarama. Tokkummaa jabeessaa isinis ijaarama. Jabaadhaa tokkoomaa hamilee hin cabinaa. Garaa keessanii jettanii dhugaa irraan dabinaa. Gaaf tokko ni mootanii abdiin kutatinaa. Gaaf tokko ni mootanii abdiin kutatinaa. Isinin jaaladha qeerroo Oromoo hunda keessanuu, rabbiin ana caalaa isin haa jaallatu. Walaloo jettu yaa qeerrootu. Yaa qeerroo Oromoo wabii maaf isin dararaa bakkuma hundatti. Mee maal isa gootan garaa isinitti jabaata alaa fi keessattis. Qeerroo biyya keessaa waraana itti duule hayyoota jajjaboo qabee mana hidhatti guure. Hayyoota jajjaboo qabee mana hidhatti guure. Qeerroo jajjabeetu warra diina raase, warra harka qullaa wayyaanee biyyaa baase. Ni qabdu seenaa gaarii saba keessan boonsitanii, bakka bulteen nutti raranii har'as nu boochisanii. Bakka bulteen raranii har'as nu boochisanii. Qeerroo Oromoo koo kalee isin qabsooftanii, ergama wayyaanee jalaa mootummaa kana baaftanii. Amma kunuu dagatee har'a galata keessan, mana hidhaatti guuraa kaan rasaasan ajjeesan. Kaan mana hidhaatti guuraa kaan rasaasan ajjeesan. Warra gaafa rakkoo qeerroo abdii biyyaa.